Shaanala barsiisaa Amaan yeroo darbe Gilgaala keessa deebii boqonnaa shanaffaa ilaallee ture. Har'a immoo boqonnaa ja'affaa kan ilaallu ta'a. Boqonnaa ja'affaan gaaffilee daataan ittiin funaannamu qopheessuu fi daataa funaanuu kan jedhu kana kan of keessatti qabatu. Kanaaf hanga dhumaatti na hordofaa wajjin tura. Subscribe, like, share gochuudhaan hiriyoota keessan biraanis gahaa isiniin jedha. Karaalee daataan ittiin funaanamu keessaa daataan karaa adda addaatiin funaanamuu ni danda'a. Sanniin keessaa gaaffilee fayyadamuun gaafii qopheessinee gaafii bargaafiitiin bifa gaafiitiin daataa funaanuun ni danda'ama. Daawwachuu fi bu'aa argatan galmeessuu yaalii hojjechuudhaan yaalii hojjenne san daataa isaa galmeessuu mana galmee yookiin daataa beezii irraa funaanuu mana galmee irraatii daataa beezii walitti qabame irraa funaanuu ni dandeenya. Intarneetii gargaaramnee daataa kan odeeffannoo funaanuu ni dandeenya jechuudha. Isaan kunneen karaalee daataan ittiin funaannaman muraasa keessaa isaan tokko. Fakkeenyaaf caaltuun barattoota meeqa maqaa yaamtu lakkoofsa kophee isaaniitti ta'u gaafachuun akka gabatee armaan gaditti galmeessiteerti. Gabatee kanarraatii lakkoofsa 35, 34, 37 jedhaatiin haala kanaan daataa isaan barattoonni ishiif kennan san haala kanaan galmeessitee gabatee kanaan keessee jechaadha. Isa kanarraatii daataa kanarratti hundaa'uudhaanii tokkoffaa lakkoofsi kophee barattootaa baay'ee kaawwatame kam? Lakkoofsota gabatee kana keessa kenname keessaa kan barattoonni baay'een kaawwatan isa kam kan jedhu barbaaduu dandeenya. Lammaffaa irratti lakkoofsi kophee barattoonni xiqqaan kaawwatan kam? Lakkoofsi xiqqaa kan barattoonni kaawwatan kam kan jedhu daataa kanarraatii lakkoofsota kanneen adda baasuudhaa fi taalii kan nu gargaaru inni karaa salphaatiin kan itti fayyadamnu maalidha? Taaliidha jechaadha. Taaliidha. Kanaaf taalii fayyadamnee taalii yoo jenne bifa ulee kan keenye yoo 5 ta'e keessa muraa haala kanaan keenya fakkeenyaaf 34 gabatee sanirraa yoo lakkoofnu meeqa jira? 5tu jira. 4 lakkoofne shanaffaa keessa gadi murraa jechaadha. Keessa gadi murraa 5tu jira. 35s yoo lakkoofne gabaticha keessa inni kun 4 lakkoofne takka keessa yoo gadi buufne 5 agarsiisti. 5 fi ulee itti aanu tana 1 2 taaliin itti aanu 3 waan ta'e walitti 8 taati. 8 36 10 37 immoo 5 fi 2 7 38 3 baay'ina 3 jechaadha. Haala kanaan yoo lakkoofne barattoonni lakkoofsa baay'ina isaan kaawwatan wal fakkaatu kam kan jedhu san kopheen barattoonni baay'een kaawwatan lakkoofsi baay'een barattoonni kaawwatan isa kami 36 jechaadha. Baay'ina isaa meeqa? 10 waan ta'eef kan barattoonni xiqqoon kaawwatan 38 baay'ina isaa meeqa? 3 waan ta'eef jechaadha. Akkasitti bifa taaliitiin adda baafnee kaa'uu dandeenya. Kanaaf taaliin lakkoofsa kenname san kamtu baay'inaan irra deddeebi'e kan jedhu lakkaa'uudhaaf baay'ee kan nu fayyadu taaliitti gargaaramuudha jechaadha. Daataa gabateewwanii qindeessuudhaan maal gochuu? Daataa gabateewwanii qindeessuu kan jedhu fakkeenya fudhannee ilaalla. Isa kana tolusaan barattoota maqaa yaamu torbee tokko keessatti namaa fi akka gabatee armaan gaditti galmeessee gabatee kanarraatii haala kanaan galmeessee jira. Wixata nama 5 tafe kibxata 4 roobii homaa namni kamisa 2 jimaata 7 jedhee haala kanaan galmeessee kaa'ee daata gabaticha irratti hundaa'uudhaan guyyaan barattoonni baay'een hafan guyyaa barattoonni hafanii xiqqaa ture kam kan jedhu kana deebisuu dandeenya. Guyyaan barattoonni baay'een hafan kami? Irra deddeebiinsa kenname san keessaa baay'ina barattoonni hafan keessaatii 5 4 2 7 jira. Kana keessaa guddaan 7 waan ta'eef guyyaa kami? Guyyaa jimaataa jechaadha. Barattoonni baay'een kan hafan guyyaa
jimaataati jechaadha. Guyyaan barattoonni hafan xiqqaa ture kam guyyaan isaan hafan guyyaan sirumaa jira roobii waan ta'eef guyyaa roobiiti jechaadha. Guyyaa barattoonni mana barumsaa irraa hin hafne guyyaan barattoonni mana barumsaa irraa hin hafnes guyyaa roobiiti jechaadha. Kanaaf isaan kana haala kanaan deebisuu dandeenya. Guyyaan jimaataa guyyaa barattoonni baay'een hafan sababni isaa baay'inni guyyaa hafanii guyyaa kana torba guddaa waan ta'eedhaaf roobii immoo barattoonni xiqqaa ta'e hin hafne jechuudha. Hin hafne waan ta'eef guyyaan barattoonni xiqqaa hafan roobiidha. Ammas caarratti maal gaafate guyyaan barattoonni hin hafne kan jedhus roobiidha jechaadha. Roobiidha. Amma Gilgaala 6 tuqaa tokko yoo ilaalle qabxiin barattoonni 40 battallee herreegaatiin 10 keessaa argatan akka armaan gaditti kaa'amee jira. Qabxiilee armaan gadi kaa'aman kana keessaati isa kana gaaffii itti aanee gaaffii itti aanu deebina. Qabxii kana gabatee deddeebi'insaan qindeessuudhaan agarsiisadha. Lammaffaa gabatee kana irraa kanneen armaan gadii barbaadu. Tokko barattoonni qabxii 7 fi ol argatan. Lammaffaa barattoota qabxii 4 fi gadi argatan. Kanaaf bifa gabateetiin yoo qindeessine gabatee deddeebisaatiin haala kanaan qindeessuu dandeenya. Qabxii barattoonni argatan 2, 3, 4, 5, 6 inni hanga 10tti taa'ee jira. Kana keessaa 2 nama meeqa deebi'ee irra deddeebiis nama 2, 3 nama 3, 4 nama 3 jedhaatiin haala kanaan. Kanaaf gaaffiin tokkoof isa kana gaaffii tokkoffaa gabatee deddeebisaatiin kaayoo jedhee kun gabatee deddeebisaatiin haala kanaan keenya. Kana keessaa barattoonni meeqaa ol fidan? Barattoonni 7 fi achii ol fidan. Kan 7 argatan kan achii olis argatan. Asirraatii barattoonni qabxii 7 argatan deddeebisa qabxii 7 nama 7 kan 8 nama 5 7 fi 5 12 kan 9 argatan immoo 4 kan 10 argatan immoo 3. Kanaafuu 7 fi achii ol kan argatan meeqa walitti edaanee 19 7 dabalatee kan 4 fi achii ol argatan immoo 4 gadi kan argatan immoo kan 4 argatan 4 fi 4 qabxii 4 kan argatan 3 4 dabalatee jechaadha. Kan 3 argatan 3 kan 2 argatan 2 4 fi 4 gadi kan argatan kan jedhu 3 3 2 kana ol jecha 3 3 2 gara gadiitti 4 fi 4 gadi kan argatan 3 eda'uu 2 meeqa 8 jechaadha baay'ina isaanii. Nettaanu daldalaan tokko ampuulii 7 tokko keessatti gurguree akka gabatee armaan gaditti yoo ta'e gabatee kana irraati gaaffilee deebisiidha. Haala kanaan ampuulicha gurguree wixata, kibxata, roobii, kamisa, jimaata, sanbataa fi dilbata haala kanaan irra deddeebi'u ampuuliin guyyoota kana gurguraman irra deddeebiitiin kan gurguraman 1316 jedhee haala kanaan kennamee jira. Kanarra dhaabbachuudhaan tokkoffaa guyyaa jimaata ampuulii meeqa gurguree kan jedhu yoo akkasitti ilaalee jimaata ampuulii meeqa gurguree kan jedhu 14. Guyyaa kam ampuuliin baay'ee gurgure kan jedhu guyyaa ampuulii baay'ee itti gurgure deddeebisa kana ilaalla. Deddeebisa kana keessaa guddaan 18 meeqa guyyaa kam guyyaa dilbataa ta'a. Guyyaa kam ampuulii walqixa gurgure walqixa kan gurgure guyyaan ampuulii walqixa gurgurame as keessa yoo ilaalle 13 16 9 11 14 9 18 kan jedhu kana. Kanaaf guyyaan walqixa gurgure guyyaa hundaayyuu walqixa gurgure tokko walqixa kan gurgure hin jiru. Guyyaa walqixa gurgure hin jiru. Kan walqixa kanneen keessaa kan walqixa ta'an hin jiru waan ta'eedha. Guyyaa kam ampuulii irra xiqqaa gurgure irra xiqqaa kan gurgure deddeebisa kana keessaa xiqqaan guyyaa kam ampuulii walqixa gurgure kan jedhu asitti 9 bakka 2 jira waan ta'eef asitti meeqa guyyaa sanbataa fi guyyaa roobii ampuulii walqixa gurgure jechaadha. Guyyaa kam ampuulii irra xiqqaa gurgure kan jedhu xiqqaan kanneen keessaa deddeebisa keessaa xiqqaan 9 waan ta'eef deddeebisa keessaa xiqqaan 9 waan ta'eef guyyaa kam ampuulii irra xiqqaa gurgure kan jedhu sammas
roobii fi sanbata ta'a jechaadha. Yoo kaartooniin kun ampuulii 9 teechisuu danda'a ta'e ampuuliin torbaan tokko keessatti gurgurateef kaartoonii meeqa barbaachisa kan jedhu eda'ama ampuulii kanneen walii eda'anii baay'ina kaartoonii sun baatuu danda'u ofirraa jechaadha. Kanas haala armaan gadiin deebii kaa'uu dandeenya. Kan tokkoffaa ampuulii 14tu gurgurame. Guyyaa kam jimaata ampuulii meeqa kan jedhu 14. Guyyaa kam ampuulii baay'ee gurgure kan jedhu guyyaa duras deebisee waan ta'eef guyyaa dilbataa. Guyyaa kam ampuulii walqixa gurgurame kan jedhu roobii fi guyyaa sanbataa. Guyyaa roobii fi sanbataa ammallee ampuulii xiqqaatu gurgurame jechaadha. Inni biraan eda'amni ampuulota deddeebiin ampuulota 90 kaartooniin tokko 9 baatuu danda'a waan ta'eef 90 fi warree meeqa baatuu danda'a 10 baatuu danda'a jechaadha. 10 baatuu danda'a gaaffii eedha. Gaaffii ee isa maal jedhuuf isaa yoo kaartoonii tokko ampuulii 9 teechisuu danda'a ta'e ampuulii torbaan tokko keessatti gurgureef kaartoonii meeqa barbaachisa kan jedhu kaartoonii 10 barbaachisa jechaadha. 10 barbaachisa. Inni itti aanu gabateen gandoota qonnaan bulaa 5 keessatti baay'inni konkolaattota qonnaa akka armaan gaditti taa'ee jira. Gabatee kanaan taa'ee jira. Gabatee kanarraa gaaffilee kana deebifna. Ganda kamtu konkolaataa qonnaa xiqqaa qaba kan jedhu gandoota kana keessa konkolaataa xiqqaa kan qabu ganda daadha. Ganda kamtu konkolaataa qonnaa baay'ee qaba kan jedhu kana keessa deddeebiinsa ilaalla. Deddeebiinsa keessa 8 hunda caala waan ta'eef ganda caala. Konkolaataan qonnaa gandi qaban kan hammamiin caala? Caan meeqa? Caan 8 baan immoo 5 8 hir'isuu 5 3 jechaadha. Waliigala konkolaataa qonnaa ganda 5 keessa jiran meeqa kan jedhu walii edaana waliigala. Kanaaf isaan kana haala kanaan kaa'uu dandeenya. Gandi daa konkolaataa xiqqaa kan qabu ganda daadhaa jechaadha. Kan itti aanu ganda caalaa 8 irraa 5 immoo 3 akkuma amma isinitti hima. Eda'amni immoo 28 waliigala. Konkolaataa 28 jira jechaadha. Arfaffaa mana barumsaa daree 8 keessatti baay'inni barattoota shamarranii akka gabatee armaan gadii keessatti kenname yoo ta'e gaaffilee hanga caa deebisidha. Haala kanaan nuuf taa'ee jira. Kana keessaa daree kam keessa barattoonni shamarranii xiqqaadha jira. Daree kam keessa xiqqaan jira kan jedhu daree haa keessa daree baay'ina barattoota shamarranii daree E baay'ina barattoota shamarranii daree faa irra xiqqaadha kan jedhu. Daree E keessa meeqa jira? Daree E keessa 12 jira. Daree faa keessa 16 jira. Kanaafuu E faa irra xiqqaadha eeyyeen. Barattoonni shamarranii meeqatu daree haa keessa jira kan jedhu meeqa haa keessa jira? 8tu haa keessa jira. Kanaaf deebii keenya haala kanaan kaa'uu dandeenya. Inni tokkoffaa daree haadha. Eeyyeen kan E keessa jiru kan faa keessa jiru irra xiqqaadha. Kan caa immoo baay'ina isaanii 8. Barnoonni keenya har'aa asumarratti raawwataa waan dhaggeeffataniif galatooma.